Qubsumni ummata Oromoo eessa akka gahu hayyoota seenaa biyya keessaa fi idil addunyaa baay'eedhaan barootaaf barreeffameera. Oromoon akka bal'ina qubsuma lafa isaa fi baay'ina ummata isaatiin baha Afrikaa keessatti saba guddicha ta'uu isaa har'a eenyullee haaluu hin danda'u. Kana keessatti kan dagatamuu hin qabne dheerachuu bara gabrummaarraa kan ka'e lakkoofsi gosoota Oromoo alagaan marfamanii achumaan liqinfamanii yookiin liqinfamaa jiranii salphaa ta'uu dhabuusaati. Qaama hawaasa saba guddicha Oromoo kan ta'anii fi alagaan marfamanii liqinfamaa jiran keessaa tokko gara fiixee kaabaatti kan argamu gooticha Oromoo Raayyaaf Azeebooti. Ofii Raayyaaf Azeeboo eenyu? Gosti Oromoo Raayyaa fi Azeeboo qomoo Oromoo Walloo jalatti kan argamudha. Walloo ilmaan yookiin warroota 8 qaba. Ilmaan yookiin warroonni Walloo 8 warra Qaalluu, warra Himannoo, warra Iluu, warra Baabboo, warra Qobboo, warra Ejjuu, warra Waayyuu fi warra Raayyaa ta'u. Kanneen keessaa har'a waa'ee Oromoo Raayyaa kaafnee akka wal yaadachiifnu kan nu taasise torbaan muraasa dura qophii seenaa dharaan jallisu kan televizyoona wayyaanee irratti dhiyaate tokko. Qophichi eenyummaa ummata Oromoo mormuuf ta'e jedhamee tattaaffii wayyaanotaan godhamee fi kan isuma wayyaan immoo deebisee saaxilu ture. Itti fufa carraaqqii bittoota Itoophiyaa wal duraa duubaan raawwatamu karoora waggoota dheeraa ta'uun haala kanarrattis ifee mul'ata. Qubsumni Oromoo Raayyaa yeroo har'aa kana naannoo Tigraay keessatti lafa dabuubaawii Zoobaa jedhamuun waamama. Raayyaa jechuun gosa Oromoo beekamaa qofa osoo hin taane hiikkaan afaan Oromoo beekamaallee kan qabudha. Hiikkaan isaas tuuta gurmuu yookiin homaa jechuudha. Fakkeenyaaf raayyaa waraanaa jedhamee kan waamamu hiika kana qabaachuurraati. Raayyaa jechuun fiixee kaabaarraa kiiloomeetira 1,000 hedduu deemame kibba Oromiyaa Boorana daangaa Keeniyaa keessattis hiikaa wal fakkaatu qabaachuun beekama. Dhiha Oromiyaa Jimma keessatti maqaan namoota raayyaa abbaa raayyaa haadha raayyaa jedhamu beekamaadha. Baalee keessatti gosti Oromoo gootichi jeneraal Waaqoo Guutuu keessaa dhalatan raayyituu jedhamus maquma kanaan walitti dhaabbata. Ragaaleen kanaaf kan kana fakkaatan walitti qabamanii Oromummaa gosa raayyaa yaadachiisuu qofa osoo hin taane tokkummaa saba Oromoo sharafuuf kan karoora akka televizyiinii Itoophiyaa irratti dabree jiru sirreessuuf illee guddaa gargaara. Gosti Oromoo Raayyaa seenaa qabsoof irra gabrummaa keessatti illee qooda hangafaa akka qabu seenaatu ragaa ba'a. Dabalee gaggaa aantu bari'a kudhi saafi taadu baay'ina hiika eryoom. Inni walitti kuma addisi ta'e bari'a bishaan garba warra ka'e caalalee kufleeta caayina hamsa bari'a ta'in filata caayina qeetishi bari'aam. Waan dhamee dhammaa tigeen qaba bari'oom gadhara olees mukaas marraariya bakka dabalee bari'a taasisa awliyaam. Barri bari sinna barri bari'aam hama alaayi dhammaa gootee taa'as bari'aam irra tukulee dhammaa buna buna bari'aam. Raayya. Hin baadhu waanjoo gabrummaa jedhee kan falmachuu eegale dur hundumaan dura ture. Bara 1928 irraa qabee Oromoon Raayyaa alagaaf aamin jedhee bulee hin beeku. Waraanni Hayila Sillaasee barasii fincila ummata Oromoo Raayyaa humna lafaan to'achuu dadhabnaan gargaarsa Ingilizootaatiin humna xayyaaraatiin fayyadamee rukutuun hin dagatamu. Kunis seenaa Itoophiyaa keessatti mootummaan fincila biyya keessaa dhaamsuuf yeroo duraaf xayyaaratti kan fayyadame fincila Oromoo Raayyaa dhaamsuuf akka ta'e seenaa keessatti akka gaariitti galmaa'eera.
جنون نراي جاغرو برسنت وان تسحارا في هدو رفاتي ساتي حليلات ايارا ديناتين رفتني اك حركهين كنن سينات ربتم مرتنيك ابصفر قبرو ما فنين صف بوصونا ما نقولتهم اولو تساني حراكنا هند برسيسن وان نمقدسي سوغرو ابصون ارمورايا وللرا فجينيك ابصما الراكن كئم كتا كابا تغراي كيست اوكام فامي اكا كابسو لميليسا كتا لي اوروميا برو ولين قبا ولين قبان تاسي فامي مني اورومو رايا على قادان مرفامي كري برنوتا روو تامي موتو ما رتي فنش إلي جدامي تجاجلو تحواسو ما اكاين ارغاني واكا تامي اكاين دمكني اينيو ما ساقتي كان على قا اكفرتو توفتا الدداتين ارتو جتامي لداو ياني مو ونين كانان دور إرت راوة تميسون أكسومت إتفوفيت دبلين كنو أرموما ثانيتون واكتمو مودة تجرام تنبري دبري كان نما راجو في قدسي سموم ويانو نيهارا كايوك أبصوفر رقبروما أرمو رايا إسا أنقف غردبر سنين نوتي داقماوي وياني يوكين وياني لمفادا كاداماي وياني يوكين وياني سجل كبا رايا جتشو ثانيتين إراك أبصوت آلي أسين جيني نوتيبر سيناك أفسو برا إيراك أمنا جتشون سيناك أفسو سب أرموتين سينا تولفتشو بربادو ثانيتين أكوان أرمون رايا كاليس كايون تغرايو ماف جتش سرنا قبرون فتان لولاتوريت إيه فتشو يوكا جيلن تيك أولي هنك أنفتن كن متانسا حتم ما سينا في سياسة جل أمودن دام سينا أباك أبو حتني كان أوفي غوتشون غرو هندن دامو غرمو سباتوكو تلفزيون رت ايسون فالمون انيما سبيتشا جيروس تسندندو حني سيناف سياسا اكسيكون توفي ويانو نيبيچو تگراي سبا اورمو گودچراق ابن ايفت اگرتيسام ايگلميلي اورمو رايا گارريني في سولولن كاب اورميا كيفت بليسما اورمو گچچ دنگليم لفيساني كايو قالي كناف چچبر كفسيسني كايو متا اوفي فكيسوف چراقو چالا ايججبني هنجروم أبسون أرمو رايا أبسو بلسما أرمو هر غريون فنين وياني وادا جروف بؤورة غنماتي ملم أبسو ويانو نتغرين بلسوم صفقو أنين أكافي بكت والأرقو تسا هنك أبو كيسا يو باني ويانو ني أكوان رايا غس أرمو هنتاينين غرو آدا في أفان سبوت أدداتين والتسا إيهسوك أبو توقوت تي بي ثاني رت يو إيهسن نمني نتكو الفالات جلني هيانين Enyu man oromo wallo kesetu kan gosa rayam wogota ibba afur calaf akaje jiramu bitota Ethiopia ufa debrenin irat hojjeta matrem barakku da sagal sagal tamilama yero addibul summa oromo motum ma cemsa kesetrin ayyana odabul tum addibul summa oromo qoppe sirati kan argaman manguddon oromo wallo ra ufan tokko inin manin kudema wan dubbatan sabbonti ci wondisan hangefti no gobana akafti ngade ci sam